lalladda wal bira deemnu obboleeyya wal goranne rifeensa ganaalii ma akkamitti gata bareedaati maal jechuun irraa fuudha fuudhe mee ganaal maalti goot inna waraabadda arumo akkuma deebisi achuma nama sitti qablin wallahi namni tokko achuma deebisi yaa boonu salphifte rabbi siyaa salphisu hanganaati humaan qabdu inna lillahi wa ummata waraabadda kun amma mataadha gara rabbii keessa sodaadhu gadu dhala mataa qab gadu dhala ilmoo namaa mataa qabduun ol baasisee agarsiisa akkasumatti ta'e rifeensa jechuu siin agarsiisa ilmoo namaa mataa qabdu asumarra laale caldi tarabbiin ilmoo mataa qabdu ati kanaan rifeensa jettee kan deebirnaa na dhaggeeffadhu gurbattii buqoo kanuma keessa unu dabin deemtee addamuunaa masarrummaan unu qabnaan maal goonan tugee wallahi bareeddu jaa warri hanqa kee kan qabne bareeddu jaa wallahi lazim jechuun wanta biimnummaan nu qabnaan maal goona laalmee suuraa tana laale ilmoo namaa laal rifeensisii bakka goola السلام عليكم. dirqama sila ilmi namaa wayi tokko wan wan ufteet ilmi namaa wayi tokko sila ilmi namaa wayi tokko olle kam sin boona gaa ترى mee viidiyoo banadhu ما عليك banadhati viidiyoo banad ما تجرى umaan jirani viidiyoo banadhati كرامة لا جعلت رفيساني ساكن كتا دادو ati banadhu asi caalus baattu sin caaltu hin jenne asini caalta jedhati viidiyoo banadhu ne malee وصي أيه rifeensa namni narra qabu hin jiru jettee kana achi rifeensa si achi eessa Jennee. jettee wallahi injen rifeensa namni wayi namni khanamu namutu adda adda haqa wanni rifeensi namaa silan wayi asa ninga haga khayyan qab ati ma rifeensa ni qabda jaama moo hin qabdu jaama takkitu barana tabisi haga khayyan qabare buqo aga kayiti miti kun oslaale la ilmoo namaa la يس please gadi basin gadi lakkisin lucha gadi lakkisin gala kisu miti wala zira kun wala asla ما تجرى garta la ka jiru la khayya sin gadi dacha wasla asin ngakada walla gadi dacha hoy asla la rifeensa ilmoo namaa bakka jiru la الكرام anje ko me mal nak wan de dereste sanahi melu bun de dera fadane follow godha namni dhibbi torbaadha jirtan kana daldala follow godha dhalaan dhala warra shawaati rifeensi bakka jiru godha follow godha intala warra shawaatan walla فانا قد عديمي follow argo أنا كرامة جالو بري كرامة كين جالو أوبسياتي دي بيوتي mee rifeensa akkana as dheereessime ati rifeensa kee akkanas dheereessime atillee inni qaxxalattee fakkaata monkeeni ummata mee dhibba nagaa mee fooloo sana dafaadha gadin buu deema أنا كنا ما هو قتلو ما قتلت دو isiinis firuma lama qabdi yaa fi firuma lamaan kanaan mataa nu tolqabatti Dhalaa namanin dhalaa dhufaniidha. Ta'utu bakka qaxxaratanii jira dhugaa namanin hanqa rifeensa faca'aa gartutti. ni qaxxalatte amma isiinis Kan yoo lubbu ino isiitan amma haqeemte laashin wala lazim dhugaa dhabar ni qalatti ni qaxxalatte simbo ni qaxxalatte كيف jechaa تعرفي كما أنا قتلني والله قتلني كيو إن قتلني يعني والله قتلني ما تاكوكو mee oromoo warri ni qaxxalatte jettan jala kana Irraa fuudhee sin argisiisu. ni qaxxalanii warri jettan hono agartanii firraa banii ربني ما لا. ربني ishiin hin qaxalanne la biyyoon simboon hin qaxalan ni قتلت يا جرى rifeensa masiitii as gaami إيه هورين قتلني جي تاجرو
Duubaati yoo buqoo rifeensa hin qabne. hojii teenya addaa bari irra ciisuu ni ta'a jalleeni walaa ni ta'a Irra ciisuu ni ta'a. eegaa aga sana harkaan akkana qaqqabuuruma ta'a Garuu ati jiidha bitiidhaan naman darartu jiidha bitiin naman darartu ati waan kana bitii waan san bitiidhaan naman darartu. Ibsa. Ya ibsa amma follow godhaadhin ka follow godhaadhin. Mee intala tana follow godhame intala shawaa tana follow godhame intala shawaa tana follow godhame tuqee sanu bakka takka ida'uu tana follow sii dura balleessa namni 800 kuni ida'uu sii tana follow dura balleessa me ida'uu sii tana follow dura balleessa namni 800 kun yalla let's go ida'uu follow sii tana dura balleessa Ikraamillee jinga. ha ikirullee itti fufiga Dirbuma gaafa. ati jaaga buutee amtaa maal abbaa keetiin nu gootan Hinqaxxalanii jechuun jiruudhaaf kennu. Na beeka barnam. Ikraamis follow godha Daabos follow godha isaan hundaa'u follow godha yalla hunda isaaniitu follow godha shamarran kun isinitti tollaan follow godha Ikraam follow godha isin bashannantiif si gizee feete meeshaa jaalib isaatiin gabbaasatti daabboo tija gabbaasuu deemetti jettee siraa bochi garuu daabboo siinaan achi namni gabbaasu ta'a shakkiin godhina isii lokol qabanii kanatti gidaara qabanii gidaara irraa afuufanii isiniin dhufuu ta'a isii shakkii malee jaartitti jeta kun wala simbootana jaartiin tiyya Nama dhibba torba tasiraamee moo follow nan gogarree. follow godhame follow si godhu jirani nama 130 si godhe maawi jalla ibsa qayatin mijo rabbil bilee mijo ribaada khasa nagata jirada yalla deema ye ijaza bu deem dono duruma gaafadho simbo duruma qabda ija Simboon tiyyaa. Hin qaba kaa'e. simbo qashti si goone duruma gaafadho Dirbuma gaafa dhumaa dirbuma. duruma ni qabda simbo waan mani gaafadho ha Eeyyee. eehi maqaa mookam Eeyyee jechuun eeyyanii ka afaan Oromooti good. mee afechuun talatana gabbuuseeti wal janaa jenna daaboo tana daaboo oodaan si ol deebisetti lubbu wayita biraatu na tolbaasan isa isii lolu jirtuun gabbuuse daaboo waan kana loltii muutii qabatte viidiyoo banadho santi viidiyoon banadho eegan banani baga qochiifta tolchitan namni qochiiftan san wardaa qochiise akkam wardaan tun tame wardaa oromoo ta'etu tokkaa qochiise hay wardaan isaan as jala dhufte simbo itti dawalan simbo bilbilanii fi jiran yalla tawakkal Assalaamu alaikum hola. waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh holitti Ibsa. yoo Ibsa. si jiran jennuudha si bilbilanii Gashti. Follow godhaa jedhin jaran follow na godhame. Ijoo hundi keessa follow na wardaa godhaa. viidiyoo banadhu mee wardaa Wardaa kana hedduu jaaladha yaa jara. Wardaa kana baay'ee jaaladha. gaafa naaf isii wal lollu sanii isii sappoortii godhaa turte himeti Namoota guddaa. aboo nama guddaa arrabsi wardaa aboo nama guddaa arrabsi wardaa ramza akkam nagaa jirta walitti alla hoola fakkaatti arrafa alla tanuma akkamii dhufe eessaa baate Aboo hoolaa sii hoolaa fakkaataa. yaa wardaa jaalaltee armaa Lakkoofsa immoo keetiin ayirkee. jaalaltee armarraa si qabdi yaa wardaa Intal koo qaamaal sabboontu ndagoo bar hoolaa tokkoon biizii na godhees keessa. Nagaami fayyaa. Dhugaa dubbadhu gaa hin kijibu. Maal kijibidu?
Wardaa jaalibsaa darbii si tuffattee dhuga baanta wallaahi biloog godhuu darbuu miti bilookiin godhaawu. Simbo. Waye. Mee as jii wal dhungannaa. Sampai dia arat nunggat tahu ya mau maltane. Asii si dhungadhaa jii mee. Nunggat. Kino nunggat. As jii laa afaan as qabe waan keessaa tuli godhaa. Kino. Gamana jii haa akka namni dhungarreetti. Si jaru jerawar kino. No akka namni dhungarreetti asin nu harkaa ban namni. Kino. Aywa. Hai na dhungaddooti illeen. Lubbuun beektu wallaahi intalti warra shawaa tun. Dubruma shawaa hundaa. Asih nunggat asih oke. Asih. Okay, ayyee. Orang mau nunggat modis. Koi komenti lala. Warri nunggat dot tala kofta takkan ada ame warri nunggatin jettan lamun dafa ise de mayo nunggatin nan jettan. Dafa. Walumaa tokko barreessa. Laku. Oke, asih bisa. Eshi. Gaggabe gaa lafa dheegaa wayyoo lafa dheegaa uuuy kiiw jechuun amma gaa intala kana rifeensa qabsan harka deemu jalaanii nafaan mara biyyaa dhugaa. Esa tafsiri kasih nunggat deh. Meedeem rifeensa kee kana tolchiinuu fiti meedeemi akkam dhugumaan rifeensa kun normaal akka ta'e ilaalla. Yaa aboo rifeensa kiyya kinoo rifeensa kiyya akkamii arguu jirtu hiikee sin argisiisu. Hiiki nu gorsiisee. Warri koomenti warri koomenti rifeensa ishiiti jechaa jiru warri na beeku. Wali qaxxalte no wali qaxxalte. Wallahi hin qaxxalle ani jaaladhu qaxxalaa. Deemii kee akkasin ilaalla. Yaa kinoo laala. Hiiki hunda. Yoo rifeensi sii kun hiikteetuma akkanumatti osoon filiin akkanuma nu barsiifteen talte turre rifeensa akkanuma qabaatte Oromoo wareegama kiyya du'eetiin asirraa darban talatanaa waliin dhabu. Du'eetiin dachii gala malee jaartiin isaan akkaatu malee. Hiikee sin argisiisaa kinoo laala. Rifeensuma kiyya. Argitanii? Kinoo. Hunda feenaa. Fitii. Maal fixaree? Fitii jaanee hunda hiikiyyaan. Kino laala kino hiike fite kino. Argitanii? Mooluu jaan. Gaanaa taanu. Warri beektame hin beektuumi hundi keessanuu dhiisi jechuu jiru. Rifeensa kiyya na jala seenaa laala hin kiibuu baran. Dhageessanii. Ati nu hiikikaa maal taatati yoo nu hiikteet? Maatti? Nu hiikikaati yoo nu hiikte maal taata? Yaa Rabbii kiyya. Akkasin nu hiikee. Kinoo jalan amma amantanii kinoo. Wayyoo kiiw jechuun amma gaafa kiiw jechuun amma gaafa Oromoo akkam jettan Khaalid na gubbaa laallatu deemtan dala Khaalid muka akkamiin firaa godha dhiiroo. Irra bilbile jaarsi. Jaarsa xabiyyaatu irra bilbile xabiyyaati qaasiti miti. Xabiyyaati mala qaasiti miti. Kinoo rifeensa kiyya qulqulluudha. Hin qaxxalanii. Jaarsi biyya asirratti dawwalaa jira moo isaa asirra bilbilu jira? Maal jechuusa? An jaarsa hin qabu bara. Rifeensa ni qabdi Oromoo niin fuudhamoo niin dhiisanaa hima. Please. Niin fuudhamoo niin dhiisanaa. Jadi follow godhaa kaawwamata keeti. Follow godhaa. Amma mataa akkanatti na hiisistanii ganaadha. Follow na godhaa. Gurbaa hoolaa maaliin ta'ee jiru jirta isaati. Hoolaa kan dhalla burtaane. Follow godhaa. Yaa wardaa taa isiin arrabsa suuraa gad deebiseesi. Diivizeensi immoo nuti saree gaaletti.